Akkam jirtu daawwattoota keenya Prime Media irraa qophiin keenya haala yeroo Prime jalqabee jira. Keessummaan keenya irraa akkuma kanaan duras barataa dhimmoota garaa garaatti yaada nuu kennuudhaan kan nu wajjin turan Ambaasaaddar Diinaa Muftii. Ambaasaaddar Diinaa Muftii ministeera haaja alaatti Dubbi himaadha. Ambaasaaddar baga nagaan dhufta. Baga nagaan eegde. Ulfaadha. Ambaasaaddar gidduu kana lammiileen keenya Itoophiyaa Saawud Arabiyaa irraa gara biyyaatti deebi'aa jiru. Mootummaanis deeggarsa taasiseeti kan deebisaa jiru. Maalirraa kan ka'e lammiileen kun akka achii deebi'an kan taasifame maaltu uumame? Fayyata. Lammiileen keenya Saawud irraa deebi'uun kun yeroo haaraa miti yeroo duraatii miti kana duras waggaa shan waggaa. Yaan roodoo yoodattan ta'e akkanuma baay'ee ta'anii deebi'aniiru. Sababni isaa baay'een seeraan ala Saawudii galu. Isaan amma kunis erga galan booda mootummaan Saawudii hidhaa seensisa. Yeroo tokko tokko baay'ee ofirraa baasa jechuudha. Baay'ee ta'anii kana dura yeroo deebi'anis ture. Ammas immoo haala haarawaan gara Yaman kanaan fa'aa seenu. Yaman akkuma beektan rakkoo qabdi. Rakkoo kanaafi mootummaan qabdu achiin yoo as seenan Saawudii keessatti hidhaa seenu jechuudha. Mootummaan Saawudii baay'ee isaanii hidhee baay'ee isaanii narraa kaasaa narraa adeemsisaa jedhu gaaffii kana duras dhiyeessaa ture. Hagamma haasaatuma turre ammamoo jeequu dhiibuu tumuufaa mana bananiifaa yeroo seeraan alaa itti humnaatti deemuufaa waan jajjabeessaniif yeroo dhiyoo kana. Mootummaan biyya sanarraa of qopheessee koree tokko dhaabee jiru. Koree kana keessa ministeerri Ajaalaas jira. Bakka bu'aan ministeerri Ajaalaa baay'ee jiru. Embassoonni kennas jiru. Ministeerri nageenyaa irraa, immigireeshinii irraa lammiin koreen tokko dhaabbate. Koreen kun torbaanii ol ta'eera achi deemee haala jiru laalee lammiiwwan kana galchuu barbaachisa waanta jedhu. Murtiin gubbarraa murtaa'ee jechuudha. Liidarshiippii gubbarraa gadi dhufee amma deebisuu jalqabameera. Har'a guyyaa shanaffaa isaa qabatee jira jechuudha. Baay'ee gaariidha. Lammiilee kunneen irra immoo miidhaan hammaataan akka hin geenye yookiin immoo akkuma sanamma jettanii tarii reebichisoota yookiin immoo dhiibbaawwan garaa garaas akka irra hin geenye mootummaan Itoophiyaa mootummaa Saawud Arabiyaa wajjin dubbachuudhaan hamma achii bahanitti wantoonni hojjetaman akka hojjetaman taasifameera. Dhugaadha. Waagaa mootummaa Saawudii wajjin haasa'amaa ture. Yeroo akka nuu kennamu jechuudha. Kana duras waa'ee koovidiin jiruuf koovidiin kun haga xinnoo xinnaatuuf dhiibbaan koovid waa'ee jiruuf xiqqoo nu obsaa wanti jedhamu ture kana duras. Isaanis yeroo tokko tokko obsaa turanii amma immoo baasaa gara jedhutti waa'ee deemaniif dhiibbaan kun waa'ee jabaateef amma mootummaan gaa yeroo gabaabaa keessatti hamma jiran hunduma isaanii baasuudhaaf murteessee hojii jalqabeera jechuudha. Oduuwwan tokko tokko immoo Ambaasaaddarii amma achii kan bahanii warra seeraan alaa qofaa miti warrumti seera qabeessaayyuu akka bahan taasifamuu jedhama. Inni kun dhugaadha moo soba? Yoo soba ta'eewoo lammiileen hedduun akka bahan taasifamuun kun amma yoo miti itti fufa? Kun hin dhagahama. Wanti jiru tokko akka mootummaatti seeraan ala ta'e seeraan achi jiraate mootummaan biraa narraa baasee lammii kee yoo jedhee fudhachuu qabda. Inni seeraan waan achi jiruuf taa'uu qaba jettee wanti itti mormitu hin jiru. Maalii fi lammii kee biyya alaa keessa akka taa'utti mormuu mirga hin qabdu akka mootummaatti. Soo kan waan ta'eef ammaaf nuti eenyutu seeraan alaa achi ture amma ari'amaa jira eenyutu seeraan kaachi jiru immoo ba'aa jira kan jedhu keessa hin qabnu isa booda laalla. Isa gara biraatiin gara dippiloomaasiitiin Saawudii wajjin haasa'amuu ni danda'ama. Garuu ammaaf mootummaan piraayoritii kennee fi kan irratti hojjetaa jiru abbaa fedha haa ta'u. Gara 1440 hin ga'u jedhama. Namni kana baasuudhaaf hojii jalqabuudhaaf hojii kana hunda jalqabame guyyaa shan ta'eera jechuudha. Ammaa fi piraayoritii kan kennuuf jechuudha. Wan dursamuu qabu lammii kee baasuudha. Ebalu seeraan achi waan jiruuf hin baasu jechuun dandeettu. Kun seeraan alaa hin ta'u jechuudha akka biyyaatti. Maalii fi lammii keeti. Tariin kun walitti dhufeenya dippiloomaasii biyyoota lamaan irratti dhiibbaa qabaata. Wal sagaa haala biraatiillee adda. Kan addaan baafattee namni hin galuu qaban biyyatti deebi'uu qaban jedhame irratti hojjetamaa jiru kan 1440 kana keessaa eenyutti seeraan ala kan jedhu booda wanta laalta. Achi booda laaltee walitti wajjin wanti taasuftu hin jiraata gaa. Ammaaf garuu oopereeshiniin kun lammii kee bilisa baasuudha rakkoo irra.
Fayyaata ambaasaaddar mootummaan lammiileen kunneen gara biyyaatti akka deebi'aniif hojiin hojjechaa jiru kan namatti tolu. Lammiin Itoophiyaa keessumaa mootummaan biyya kanaa dippiloomaasii lammii irratti xiyyeeffateen hojiin hojjetameen warreen rakkoo hamaa keessa biyyoota garaa garaa irraa akka deebi'aa jiran hin beekne kan Saawud Arabiyaa qofaa miti. Eega deebi'anii as dhufanii hoo maaltu ta'a? Inni qaama adda addaatu as keessatti hojjeta jechuudha. Fakkeenyaaf ministeera nagaa. Qaamni sun lammiiwwan gaafa as dhufan booda isaan fudhatee simatee eerpoortitti irraa jechuudha. Simatee xayyaara irraa fuudhee gara biyya isaaniitti qe'ee isaaniitti akka galan akka qubatan kan godhu isa. Isa wanta hojjetamu isarra diteelii isaan qabuwan. Akka ministeeraa jaalaatti nuti embassiyoota keenya wajjin qonsulaa keenya wajjin taane asitti simachuudha. Asitti qaama biraatti hojjetaa qaama kanatu asirratti evidensii qaba jechuudha. Eessa galuu maal godhu ka jedhu garuu informeeshinichi jiru gara qe'ee isaaniitti akka galan godhamanii. Maatii isaaniitiin akka wal argan godhaman jechuudha. Achirratti qaamni adda addaa jechuudha. Bulchaan kutaas keessa jira jechuudha. Hin hojjeta. Gaariidha. Ambaasaaddar egaan walitti dhufeenya dippiloomaasii Itoophiyaan biyyoota garaa garaa wajjin gaarii ta'e akka qabdu hin beekama. Ta'us garuu lammiileen bakkuma jiranitti isaanis lammiin biyya kanaa nagaadhaan akka jiraatan mootummaan biyya sunis immoo simannaa gaarii qabaatee ilaalcha gaarii qabaatee fi akka isaan kunuunsu gochuu irratti dursanii hojjechuun barbaachisaa miti. Yoo barbaachisaa ta'e argame immoo maal maal fa'aatu hojjetameera? Wanti jiru fakkeenyaaf uummanni tokko namni tokko biyya tokko irraa ka'e biyya tokkotti galuun achi jiraachuun achitti hojjechuu wanta jiru. Barumsaaf deema hojiifis deema wanta adda addaa deemuu danda'a. Kuni karaa nagaatiin karaa seeraatiin akka ta'u hojjetamaa ture. Biyyoota tokko tokko keessa nageenyaan akka ta'an jechuun nageenyaan akka qubatan seera gara seeraatiin akka qubatan kan jiru jira. Kanaan ala ka ta'u hin ayyamu. Humnaan immoo iyyuu biyya biraa keessatti lammiin kee dhaqee akka humnaan ta'u godhuu hin dandeettu. Hiree akkasii hin qabdu akka mootummaatti jechuudha. Maaliif inni mirga mootummaa biyya saniiti. Abbaa seeraan alachi seene narraa ba'e jechuun mirga isaati. Sadaafoo dhaabachuu hin dandeettu. Asittis Itoophiyaa keessas lammiin tokko dhufee as keessa hin qubadha. Humnaan as jiraadha yoo jedhe lammiin biyya biraa jechuudha. Deemee jettaan. Kuni mirga kee ta'a. Amma akka biyyaatti wanti guddaan dursamee irratti hojjetamuu qabu namni lammiin biyyaa biyya isaa keessatti akka hojjetu, akka jiraatu, akka baratu, akka guddatu godhuudha. Piroojektiin guddaan hojjetamuu qabu. Wanta lammiiwwan keessii dhiibu, gadi baasu, baqatti deemsisu, xinneessuudha. Hojii uumuu, haala tasgabbii. Maaliif kanatu wanti asii oofutu jira wanti asii gadi dhiibutu jira nama dargaggeessa jechuudha. Tokko hojii dhabeenya tasgabbii bakka bakkatti rakkoo yoo jiraate. Sadaffaa immoo wanni guddaan nuuf rakkoo ta'ee warra seeraan ala nama baqachiisan. Dallaaltota. Isaan immoo dallaaloonni kun addaa miti kan hojjetan. Maatiinis fudhateera. Sabnis fudhateera. Ala deemuuni akka yaadaatti baqachuun wanta guddaa akka waan ta'e. Akka biizinasii tokkotti ilaalama. Akka biizinasiitti ilaalameera. Achis jiraate immoo waan dammi lola'u itti fakkaata. Maallaqa akkuma fedhatte waan argatu itti fakkaata. Rakkoo waan asitti uf jijjiiree, asitti hojjatee, asitti jiraatee lammii isaas biyya isaas ofiis gargaaruu akka danda'u, maatii isaas gargaaruu akka danda'u. Barsiisuu barbaachisaa jechuudha. Jeenereeshinii faamiliinis kana himuu qaba. Warra amantiis kana himuu qaba. Isinis akka miidiyaas kana barsiisuu qabdu. Namni baqatee kararratti rakkoo isa qunnamu hunda argisiisuu qabdan jechuudha. Maaliif kararratti bineensa kan nyaatu baay'ee jira. Kan dhukkubaan qabu baay'ee jira. Kan bishaan nyaatu baay'ee jira. Kan baarii keessatti badu baay'ee jira. Rakkoo kana hunda argisiisuu qaba miidiyaanis. Uummannis kana beekuu qaba. Maatis kanarraa diskaareji godhuu qaba. Asitti hojjedha si jijjiira. Taaksii ooftee alatti jiraachuu irraas maal biyya keetti afaan haala beektu keessatti aadaa beektu keessatti maa taaksii ooftee hin jiraanne asitti. Taaksii oofuudhaaf maaliif asiif Waashingtan deemu? Maaliif asiif Tanzaaniyaa deemu?
Malaysia fi South Africa ni wan akasi bersih sugar bajit. Kuni mati sar rajal kaba. Sabai sar rajal kaba. Orlai sar rajal kaba. Orra manti sirra media ni skani mukab. Rakko wani war alabani bak tani rakko kunnama rakko san kunnami san akhe mangula mukab. Bal inna odon oksin je chura karat kabine sanya to waijer. Ka kararat nu waijer mukhesat kurufati. So kana yaad jiru barbaachisaachu ciritte jitamu qaba akka ballaada ol faada sinangalate faada ambassador me ammaati lammiilee arabiyaati galchu hojii jitameeni me qarraga yero kinmoon lammi me qa arabiyaati galchu ndaameer guyyaashani dwanti kun dajal qabame tayyar dedemi torp yero dedemi torp balaliwan balaliwan ufe kanakeessa kuma tor baaf dibbashani fi kulaja lammi won kuma tokof dibbashani fi kulaja tangalni yero so kuna gamma galera guyato kest guyatti balaliyette torban fsedde tujira bayin amma hagar asammas galajiru chuda ammas haga kuma afurtama kana hunda kafrutti no jetama motuma kana fi kakawum se gudda gabaychuna kedi guddas kaba tole akawali galatetti rakkon kuna kairatu lamile naga katan bi kenya sakgari diplomasi gari kabatte lamio fi rakkor akawalchi tugochu fi qabni martu gaye kaba isini mo wan nam tayo jira te numarat carran sini ken wandannamu biite kenya biya biya humna baye gabti natural resources ni shichima bishan kapti biya gari da biya jitu da aske set qonna gudda da yimsi sudanda ama industry ba yo jichu wanti baye ujetamu jiru baye jira opportunity baye jira che biya tin duretti da biya duretti kan uman duretti kana rattuf gargaru ka wadare gesis lamminis malaya sikae bien barban ne deme bien barba bien bek ne deme rakorabu ungo matinis warramanti abanamantis medianis martu kana damu qaba kana himu qaba gorsu qaba namnis worre dake rakate dufi yasdebu rabarachu qaba so kane yedunu fanne demu nurunjiru rakon jira sinjira obviously uji dabo nijira daba mun uji ninjiru ta uji umu qabna chuda asetti eroto kotoko rakon taske bijira tu imala kana moyu sirresu qabna malifi biyetin kun nu qabdi na bran qabdu lemisa qabdi lemisi qabdi so asumatani asumatti obsa guddalan bekom se guddalan fedi guddalan ka kasu guddalan yeti jiru barwaachi sawanje dukati ulfada ambassador Diinaa Muftii Dubbi himaa minsteera Haala mari kenya ratwan armatani fsinangala tefad galato dawoto ta kenya prime media ra kopi kenya kan Haala Yeroo harrati kan sin ordofa turtan ugasa fufan ture kopi le kenya fan wajin turti gari